Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Daandii gubbaa taa'ee daandii isa qajeelaa akkanatti gortuun faana kee kajeelaa. Eebba kee tanawwee kennaa keessa tolaa arras si madheensi wajjin hin galaa. Sittan marii adda jiruu koo goolamaa mucaa kee jedhameen sitti immoo waamamaa. Atoo ala miti kan ilaaltu keessaa ol seeni laphee koo bakka olaantu teessaa. Erga seentee gooftaa godoo laphee kootii akka feete goota habbentaan kan keetii. Yoonni sitti qorree diinallaan cabbaa'e ho'ifattee teessaa bakka tasgabbaa'e. Yoo inni immoo ho'ee sardamee jeeqame situ godha gooftaa kan gabiin eegame. Yoo kiyyoonni jaamee sitti dhimmise yoo kiyyoonni qaawwee sirratti dhimmise. Yoo ta'e jiruun koo daagiif micciiramaa ati kottu malee si'in jijjiiramaa. Ankala harka kee bu'aa kee qulqulluu sillaase kanaafan si wajjin malee hin galu qobaa kiyyan bulu. Irruun koo haa guutu haa ifu fuulli koo addi kan koo haa ta'u haa mo'u duulli koo laphee koo kosaa'e hareen qulqulleessaa jaalallee mootii koo yoomna bira geessaa. Ahaa edaanuu yaa uumaana keessa furri kee irree koo haa ta'u jabaataan humni kee dhiqiitii qulleessi laaqamaa cubbuu koo sooriitii gabbisi huqqattuu lubbuu koo. Yeroon rafu uursee hirriba dhukkubaa yeroon ciisu kufee ciisicha gaggabaa yeroon kolfu seeqee madaa laphee baadhee badii koo sororsee dhibba sofii laadhee yeroon sagal dhugee sagalis machaa'u fuulli koo korqamee gogee daalachaa'u. Yeroon gadda kootiif dhiichisee ragadu yeroon diina kootiif gajjadhee sagadu. Gaafan sirraa maqu mana gumaa dhaqu gaafan sitti darbu heeyyama kee sarbu. Yeroo ansi shakku si amanuu didu kan galeessaa gatee amala haaraa fidu. Gaafan jibba fedhee atakaaroo falmu si fudhachuu dafee jaalala kee mormu. Gaafan ajaja kee faallaasaa jiraatu imaanaa kee gatee qarshiin gurguradhu. Gaafan gada deemu jireenyaa manca'ee gaafan gatii dhorku dhagna kee qunca'ee. Yeroon sobee aadu qaama fayyaa baadhee gaafan gaarii fudhee dabaa namaa laadhee. Yeroon sinsinnaa'u mana kee baqadhu yeroon singiggaa'u qabbana lagadhu. Yeroo man hammeenyaan guutamu hundumaa dafii na qaqqabii narraa cabsi hamaa. Hojii koo hammeenyaa galma isaan kaaksi hojii isa qajeelaaf waamii na dammaqsi. Ilaa sagaleen kee jabina alleyyaatii fuudhee gaara nama baasa boolla du'aa keessaa qabee nama kaasa. Sagaleen kee qoricha miti kan dhawwaataan suuta nutti wayyu yoo dhaga'an takkaan sat jedhanii fayyu. Sagaleen kee ifa guca gaaf dukkanaa kan qilleensi irraa amne dhumee mukukkulee daaraatti san baafne. Sagaleen kee eebba kan akka Yaaqoob abjuu namaa tolchu nagaan nama baasee milkiin nama galchu. Kan boodarraa fuudhee dura nama kaa'u qomoo tolootaatti qabee nu lakkaa'u. Sagaleen kee qabbana isa nagaa kennu keessoodhaaf tasgabbii isa nu qajeelchu nu bareechu qalbii. Isa fashaleessu irree du'aaf arfii bakka galma keenyaa gaaddisaa ragalfii. Isa nurraa ifu nu badhaasu naatoo dibee nu bareechu nurraa gubee saatoo. Sagaleen kee jaalala kan hammina cuucee gaarummaan irraanu jibbaaf wal qoqqooduu gaadhi'ee waraanu. Isa injifatee barootaaf jiraatu gabrummaa xumuree bilisummaa laatu. Sagaleen kee hunda qannoodha jireenya ulfoodha nameenya horiidha qabeenya gaachana jabeenya. Abbaadha nyaachisaa da'oof boqochiisaa jajjaba hirkoodha qoodadha hinkoodha. Daawwitii dhugaadha kan nutti nu himu yoo tolles yoo bannes fudhatee nu simu. Sakaayyoo keenyaaf gaafatamaa ta'ee moo'ichaan xumuru sagadda keenyaaf jajjabeessaa ta'ee baatee nu shururu. Isa dorgee keenyaaf abbaa murtii ta'ee injifannoon goodu isa irruu keenyaaf itti guutaa ta'ee eebban numne qoodu. Kan gadadoo keenya seenaadhaan dabarsu gaarii nu obaasee firii nu magarsu. Ijibbaata godhee madda rakkoo keenyaa nuuf hawwaataa ta'ee kan nuuf baase beenyaa. Maal hanqata gooftaa kan siin qabu dursee ulfinatu jira galgala isaa marsee kanarra si beekee dhugaa keen jiraatu
daandii qalloo sana darbuuf hin sodaatu. Kanarra raawwatu kennaa fayyama kee hin gaabbu isheena'u arguuf jiramma kee. Kanarra fudhatu siif jedhee arrabsoo bor mo'atee darbaa yoo hirmaatu qabsoo. Kanarra abbummaa keen ilmatti waamamu dura malee boodaaf gonkuma yaadamu. Alaabaa mo'ichaa qabatee dhaadata bitachitti ilaalee mirga kee dhaabata. Yesuus kan jedhu har'a laphee guutuu ni jiraatti malee hafuurri isaan duutu. Fafakkeessaa malee inni si baratu kaayyoof karoora isaa dursee si godhatu. Carra qabeessadha haxxeedha ogeessa filannoon isaa oofee ifatti isa geessa. Egaa nu taasisi warra biyya lafaan gowwoota jedhamee dubbii keetti boonu. Wallaansoo dacheenaa maqaa keen jabaannee lolicha akka moonu. Warra guca ta'ee addunyaadhaaf ifu sirratti ofamanii barruu keetti kufu. Warra akkasoo giddaa mi'aa'ee mi'eessu aarsaa daba hin qabne fuula keetti dhiyeessu. Warra gatii baasu akka taanu qaalii waaqa abboota keenyaa gara keenya laali. Cubbuu yakka bartee badaa keenyaa hundumaa dagadhu. Yoo dhuftu lammataa mootummaa kee keessatti gooftaan nu yaadadhu.